Asham harka fuuni hordoftoota nasiyaasitu jirra jirtu bakka jirtetti nageenya waaqayyoon haa baay'atu. Innaa guyyaa har'aa jechuudha keessattuu warroonni naannoo baadiyyaa keessa jirtan of eeggannoo cimaa akka gootanii isiniif dabarsuutti dhufe jechuudha. Akkuma argitan bakkeen as keessa deemaa jiru kun caakkaadha uummatak namni hin jiru jechuudha. Yeroo ammaa keessatti qamadii atara waan akkas akkasii qorichanii afuufanii namoonni jechuudha. Guyyaa adiidha namni qamadii afuufuu bahe jechuudha. Namuma guddaadha garuu mootummaa maasuma keessatti bineensi nyaate jechuudha. Innaa bakkee tokko tokko akkatti gorogodee jiru dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama sodaachisa. Tadafaafaranii keessa deemuun takka illee hin barbaachisu jechuudha. Marcaa inni itti raca'ee fi uffata isaa bichaadha jechuudha kan jiru. Yeroo baay'ee nama sodaachisuudha. Bineensi fagaatee hin deemu dhugaa dubbachuudhaaf baay'eedha kan rifanne jechuudha. Rifaatuun kan hin jedhamnedha kan rifanne gara siyaas dhufne jechuudha. Baay'ee tokko nama surura jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Guyyaa adiidha. Midhaan keessaa amma rokkatee midhaan akkatti jira waan ta'eef gara keessaa keessatti bineensi keessaa hin dhabamu jechuudha. Warroonni baadiyyaa jirtan of eeggannoo godhaa. Galgalallee bineensi bizeedhanidha kan bahu. Sodaadha jechuudha. Ijoolleen tokko tokko sagalee baa'uuf jettamaa of jettanaa jettanii sababbiin uf jedhuuf yeroo baay'ee isinittaan himaa warroonni beektanii warroonni hin beekne immoo hin beektanii warroonni beektan immoo guyyaa rabbi jedhe kanaan isinitti himutaa jechuudha. Kanuma of jechaa namni sagalee dafiitii dubbadhu xumurii warroonni jettan jirtan jechuudha. Yaa ammas itti fufe jechuun dhiisne jechuudha. Warroonni beektan ni beektanii warroonni isinii galu isiniif gala. Warroota isiniif hin galleef immoo kaa'umaa gochuu hin danda'amu. Dhiifama guyyaan itti uf jedhu turillee mootuu darbuu dandeessi. Hin beekamu akka gargaarsa waaqayyootitti jechuudha. Kanumaan isiniin jechuu barbaade jechuudha. Gara sochii deemnee dhufneeti baay'ee tokko hin dadhabeesi maasaa keessa jechuudha. Rifanneetidha kan baane garanallee caakkan jira dhugaa dubbachuudhaaf barzaafi waan fakkaatu jechuudha. Baadiyyaan tana fakkaatti yeroo ammaa kana keessatti sa'aatii itti midhaan gahu jechuudha. Qamadiin diimatee jira. Haamaadhaaf gahuudhaa ka'ee jira jechuudha. Hundi walqixaa miti kan dafee gahuudhaaf gahees jira. Kan immootu ganaa corqaa ta'ellee jira jechuudha. Kuni amma bakka goggoguma bichaa tafe malee wanta isaa hafu hin jiru. Kana fakkaatti Oromiyaan jechuudha. Biyya akkanatti bareeddu keessa jirra galata waaqayyoo. Osoo biyyi nagaa taate osoo namni nagaa ta'e wanti nyaatamu wanti dhugamu wanti ittiin jiraatamu hin dhabamu. Gabareen kunoo haala kanaan akkanatti qotee galcha jechuudha. Bifa kanaan asiisoo laalcha akkanatti babbareeddi. Innaa dhuftee namseeti yaaba sodaadhe kana nyaata maare ati silaa itti citte anna sodaadhe kaabinee saati silaa itti citte hundi bootaan akkatu nama sodaachisira midhaan gidduu kaanee jagufte. Kuni garbuudha jechuudha. Garbuun ganaadha. Qamadiitu gahuudhaaf ga'e malee akkatti bareedu waanuma hundaafuyyuu kana fakkaatti kina Oromiyaan teenya akkanatti babbareeddi jechuudha. Biyya Oromaatii mannaa sana wayyaa kanaayyuu waggaa gadi bahanii ilaalan das nama jedha. Yeroo mana madaamii keessa jiru san manaa bahu yeroo baay'ee nan hawwan ture. ግን galata waaqayyoo akkan hawwetti illee immoo nafne har'a biyya kootitti galee kana yoo ilaalu baay'ee tokko das na jedha jechuudha. Achitti yeroon kamiyyuu hojiidha galgalli hojii ganamnis hojii
ajaja isaanii malee wanti biraan jiru qarshii argamaa laala malee garuu yaa baay'ee ulfaata warroonni achi dhuftanii biyya keessa jiraatanii beektanii gaafa achi dhufan dadhabbii guddaatu jira dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e jechuudha. Keessattuu samoona dura dhufne humna dhabuu waan akkasiitu jira. Warroonni dhuftanii deetanis jiraachuu dandeessanii tarii yeroo itti jiru san hojii natti baay'ata ta'ee fi beeku garuu nama tokko illee ijoollee tokko hiriyoota waliin yeroo san galee dhoggaan gaafa dandeessu akkasuma hoggaadhaan na ajaa'iba ture jechuudha. Dadhabbii guddaan namatti dhaga'ama. Daa'imti nuyi gadi wanta nuti baachuu hin dandeenye hin baatti. Nuti garuu hanga humna hin qabnu jechuudha. Hanga bakka jireenyi biyyoorma anniisaa keenya nu nyaachaa jiru dhuftanii waqtii irratti irra jirtanitti arguu dandeessan jechuudha. Yeroo achi jiran ግን homaa namatti fakkaatu hojiidhaaf walii gaddeemna. Ganzaba laallee humna keenya dhabaatidha kan jirru. Waan hundaafiyyuu rabbiin fayyaa nuuf haa kennu bakka jirrutti waggaa baay'ee hojjechuu irra mootu waggaa muraasatti qarshii ofii qabatanii gara biyyaa galuun barbaachisaadha. Wanta yeroo baay'ee irra deddeebi'ee dubbadhu jechuudha. Hangam akka jiraatamu hin beekamu. Hangam akka nama jiraachisu Waaqayyoodha. Meeqaatamtu biyya san hojjetee asitti bashitanyaa ta'ee tsabala galee kan jiru namoota hedduutu jira jechuudha. Obboleewwan hedduu bakka tsabalaatti tokko argine baay'ee tokko garaa nama nyaatanii kan sammuu isaanii dhabee kan hojjetee immoo ganzaba ofiitu argatee ofitti gammadu akkuma jiru ganzaba fidatanii dhufa sanittillee kan hin gammanne immoo namoota hedduutu jira jechuudha. Dhukkuba kulaalitii kalee jechuudha. Waan akkasiitiin qabamanii qarshiin isaan hojjetanii dhufan sun kan itti yaala isaanii dadhabsiise kan sammuu isaanii dhaban fiqireenyaadhaan kan birrii isaanii nyaataman nama amanuus hin jabbareen barbaachisu. Obboleewwanis yoo ta'e wanta amanamaa hin qabne tokko irratti hojjechuun erguun sirriidha hin yaadu. Manas yoo ijaarante qabatama hin qabu yoo ta'e suuraa mana sanii hin ergu yoo ta'e lafas yoo nuu bite wiliin mana sanii hin ergu yoo ta'e waan akkasii keessa galuun tasumaayyuu barbaachisu of eeggannoo godhaa. Obboleewwan baay'eerraa waan an arguufanii bakka bakkatti jechuudha kan sammuu isaanii dadhaban kan dhukkubsatan namoota hedduutu jira biyya keessatti. Hojjetaniyyuu nagaan galuu waan tokko genzabni namatti beechuudha. Kana jechuun qalbii namatti fakkaata. Fayyaan faayidha. Oromoon kan fayyaa caalu homuun jiru waan ta'eef jechuudha. Yoo fayyaan jiraate wanti hunduu jira. Genzabni jiraatee fayyaan hin jirtu yoo ta'e garuu takka bu'aa hin qabu. Ofitti gammadanii jiraachuu hin danda'amu waan ta'eef dursa kan dursu fayyaadha jechuufanii qarshii seera qabadhaa. Obboleettis baay'ee amanuun hin barbaachisu. Maatii meeqatu qarshii ijoollee asitti jalaa balleessee ijoollee akka sammuu ta'a.